takkofuruu yookaan problem solving yaanni jedhu maali? Dandeetti waan si barbaachisu waan si mudate deebii deebisuuti. Rakkoon madda carraa guddinaa ta'uu danda'a. Rakkoo koo ammoo anuma furuu danda'alle. Rakkinni rakkina ta'uu dhiisuu ni mala jechuudha. Rakkina arguun kee daandii siif ta'uu danda'a. Addunyaa jijjiiramaa fooyya'aa deemtu kana wajjin deemuudhaaf garuu sammuu jijjiirama, qalbii jijjiirama, yaada jijjiirama qaban jechuudha. Inkaamillee jenereetu godha dhaloota illee barsiisan ture jechuudha. Ulfaachuu qofa miti. Immiidiyeet akshii rakkoo furuu keessatti rakkoon adda baasu. Rakkoon ani guddaan overkaam godhe yoo jiraate isa kana. Jalqabuma of ilaaluu ture gaafa. Niitoorkii uumachuu danda'u qabaata. Har'i bor miti. Istiraayib gochuu itti qabsaa'u qabansa. Waan guddaa tun hojjetee waan guddaa argachuu hin dandeessu. Hin danda'u jedhanii yaadu. Yookiin of balleessuu ta'a. Xixiqqoo fi sheer gochuu danda'u qabaata. Xiqqoo yoo hojjetan xiqqoo milkaa'u, baay'ee hojjetan baay'ee milkaa'u. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan ammas qophii bu'aartii mo'aati. Qophii bu'aartii mo'aa jalaati immoo qophii haalojiitii. Qophiin haalojii egaa torban torbanitti madarbeewwan adda addaa tokko tokko fudhachuudhaanii namoota muuxannoo qaban dhimma sanarratti beekumsa qaban walitti fiduudhaan kan dubbisnee isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Guyyaa har'aarrattis egaa akkuma beekamu keessumoota lama qabachuudhaanii mata duree tokkorratti isiniif dhiyaannee jira. Mata dureen nuti har'a irratti dubbannu rakkoo furuu yookaan immoo problem solving isa jedhamudha. Rakkoon furuun maal of keessaa qaba? Namoonni rakkoo furuu danda'anii namoota akkamiiti? Rakkoo furuuf immoo beekumsa akkamiitu nu barbaachisa? Kan jedhu keessummoota keenya waliin bal'inaan irratti dubbanna jechuudha. Haga xumura qophii keenyaatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha turtii gaarii. Tole egaa akkuma an dubbadhee ture mata duree nuti har'a irratti dubbannu rakkoo furuu yookaan problem solving isa jedhudha. Egaa isin kanarratti muuxannoo guddaa qabdu barnoota adda addaas irratti laachaa jirtu akka yuunivarsiitii keessa jirtanitti jechuudha. Mee rakkoo furuu yookaan problem solving yaanni jedhu maali? Addunyaa kanarratti rakkoo furuu jechuun addunyaa kanarra guyyaa guyyaatti rakkoolee baay'ee uumamaa oola beektaa. Jireenya keenya keessatti illee maatii keessatti illee rakkoon uumamaa oolu baay'eedha. Rakkoon jecha ishee kanaaf sanaan qofa waan ibsamu qofa otoo hin taane yeroodhaa yerootti haalli adda addaa yookiin jijjiiramni baraadhaa gara baraatti yeroodhaa gara yerootti yeroo dhufu rakkoo mataa mataasaa fudhatee dhufa. Dhaloonni duraan rakkachaa turee fi amma rakkachaa jiru tokko miti. Kan amma rakkachaa jiruu fi boorummoo dhaloonni dudduuba fuulduratti dhufu kan rakkatu tokko miti jechaadha. Kanaafuu yeroosaa wanta yeroon barbaadu rakkoo yeroo uume sana furmaata yeroo sana kennuutu barbaachisa. Rakkoon namni tokko akka inni galma hin geenye yookiin milkoofne wantoota gufuu jireenyatti, biyyatti, guddinatti ta'an ta'uu danda'a. Namni yeroo rakkatu furmaata baay'ee barbaada beektaa. Rakkoon mataansaa rakkoo miti. Rakkoon madda carraa guddinaa ta'uu danda'a. Akkaataa itti fayyadama namootaa, akkaataa hubannaa namootaati malee kan murteessu. Rakkinni rakkina ta'uu dhiisuu ni mala jechuudha. Yeroo baay'ee rakkoon jiraate malee immoo furmaan dhufu dhiisuu danda'a. Rakkoon jiraachuu mataan isaa immoo ogummaa, dandeettii, hubannaa ati qabdu sana qabaatte rakkoo sana furuudhaaf yaalii ati guututu baay'ee murteessaa yeroo baay'ee malee rakkoon yoo kun rakkoodha jettee mataa isaa hiikatti kennuun keeyyuu almost parsantaa walakkaan ta'u rakkoon sun furamuusaa agarsiisadha saayinsiin tokko tokko. Ingiliffisamaa the well defined problem is the half solved jedhama. Walakkaansa akka furametti ilaalama. Yoo sirriitti rakkoon kun rakkoodha jettee akkasuma sirriitti mul'istee beektee hubattee yoo ta'e rakkooma sana beekuun keeyyuu furmaata parsantaa 50 kennuu kee argachuu isaaf kan nutti agarsiisu ta'a jechuudha. Rakkoo furuu wanti jedhu kun ogummaa, dandeettii, waan si barbaachisu, waan si mudate deebii deebisuuti. Adeemsalleedha. So namni tokko rakkoo fura jechuun rakkoon akka jiru hin beekaa jechuudha. Rakkoo sana ammoo deep yoo hin beekne furmaata kennuu hin dandeessu. So rakkoo furuun dandeettii rakkoo tokko beekanii beekuudha. Seensi godhu san hubachuudha. Hubatu hoos hin jedhu beekee rakkoon hin jira jedhee gariin biruma lufuu danda'a. Garuu bira dhaabatee namichi rakkoon jira jedhee rakkoo san seeraan diip ilaalee qo'aatti almost 50% deemeera rakkoo san furuudhaaf. Kun rakkoon jira jedhee deeme rakkoo akkamitti akka jiru iyyuu rakkoon sun akkamitti akka mudate nuban. So adeemsi rakkoo furuudhaa kun rakkoo san beekuu, rakkoo san hubachuu, rakkoon sun ammoo maaliin akka hirmaata argatu karaa tilmaamuu qabata. Ilaan ogummaadha. Ogummaan sun ammoo waan kana kan sadiin kana qabata. Tokkoffaa rakkoo san beekuudha. Sirritti
argun wan to kote beku wan bra rakosanu mo sirritte ergabete analyze gote lafakata formata famu tilmama ken geket tilmama nemmo dandi lamasadi tawdanda so rakko furun kun ogumma wan san rakko jiraachu san beku articulate godu formata satif debi kauti kana yero baye ga me chichota kakaumsa yokan mo motivational speech inspiration wantota jeda man kesatti wanta radedebine arginu tujiru rakkin argunke dandi siftaw danda wan chichonni jeda manfa bayinan mulatu yero baye dagenya wantota kasi iga rakon tari duguma kasana taw danda garumo me rakko gara formata ti ufu danda ufi rakko garuma qabu yokan mo jijjira manu ratti fidu dande ufi rakko bra akamta daba fachu dande rakko da kanjunu madisa formatisa adabu torajata madde rakko sana enyu esa dufe formatsa mal tawqaba akamin furama esa fiyo mitta kaframu lelalun gari yeroba ye namunni abdi muratani rakko furani namunni abdi to murati ofsan tasgabbidan wanna sana furudaf immo yarotti kennani jijjiram furudanda ana mayro baye undi ken yero magala kesede mi taxi kabande demna herer yuni jirata tayen tin talabek malif science nu ibaranni rakko transportation mi yekenya furudanda dilen fayada rakko dawante undum tu utikate sa akka qorono jirutu saati lamanga afrif wayi guyya kesa namni magala kana kesede mo magala kana kesa saati guba jadama malif saati kana qarshiti jiru danda masure namna dunya ra dinkese fado da micha sabaja jojo ta sana makinan ukin konkolatan goma afurkaba cycling goma lama kabdi bajajin sari kabdi so na micho kone malgore abbalamas abba afri argera basadi san argi fidecho reformata fataire yani kana afu gono nuyu ka dunya sadafati buanni formata ta jede yadi sana fidete fayda majira roma kan yero bay galana wana ka akawit namunni rakwa wasa kana furudaf wanto ta argamu garu brattin argamne akkamitti fidu dando akkamitti formata rakko kana ta udandenya jero yero bay na yada nafin ufini yuma le amma garu science baratamin rakko furu tiyo dufnu qit majru namni kamtu furmata rakko hawasa ko fidu danda rakko hawasat furmata taw kan dandau kan kan jero yirondu ma malen jero sakanato lafakai argisise iga no mutoko tokko argu afgamru dandau kan kan mo sirri yumita tisin jero yero te wanta baratami ala yaddo yero tokko tokko garu mo namon mo yadet dabala kenani yadafo ya fidan jiraachu ni malu sakan ratito ba ye wujutame walarka fufuru da wanta antiko furete mo ba ye furu dandesa yaada ti fidde kun okay yaada abdi gari sms sakan ratito wa go mujutame kallati gara gara na to ratti yaadi ijara tai oto rufate ijiram ni kana calu furu dandesa abdi samanta tole gudda galato mai ga yaada ba bereda da kan sinkasa jirtani me jirenya ko harake satti an fakenya fi jirenya nan majirurati jijjirama tokko fi dufi baye ya lingo da garummo wontoti namu facci sani dudubatti na debisan ni jiratu wontoti rakwan harake sajiru akkanin furref dubatti na harkisan wontoti mufanna ta an tokko tokko ni jiratu mufanna akase akasi ke satti namni tokko ba ufi murto akami ofiratti mudachu qaba ya hadasa akamti jijjiru qab malla gorsitu tokko ofsa ofsa qabachu dandau qabata wanzi barbaachi somo innu man amma ati barbaada yirtu kun sirri ta uyu beku dandau qabata lamma famo network umachu dandau qabata wonto ta kana namoni liata u mal lida ban liata u formata warasi ta u dandan ijarawchu dandau qabata ijarawon ses communicate gochu network ko ban ke fi dese yu go wondande sore rakko san namoni si furu dandan okay da bilin wolina lo jette si furu dande to jiraate list golachu dando ba stakeholders yedani so toko ofsa kabachu da bakademu barbaadu san ammo clearly be furu dando ko batta sani famuyu strive gochu itikapsa ulawansa namni kamuyu ariyasa namna ka
ሆላም ብሎ አከ ወንሳት ይራማት ይራ አከ አባት መልከው ላ ምትራ ነምኒ አትጀል ነምኒ ከሚዩ ኦፊን ነመካኒን ድርጉም ስንረንጅራቱ ደልቀው ማፍላሉ ፍረጃት ማለፍሪ ዋን ሰከስ ጅሩ ከናኒሳ ጫራኒሳ ሙደቹ ደንደው ቆራን ቆሩም ሲውከረኩን ሰው ቆራ ሙደቹ ደንደውስ አዳዋንተ ነምኒ ሞከንሰ ጃባኒስ ነ ረኮ ሰሙደቴ ሳና ሐመፍሪ ሚልካ ረኮ ጥቆፍድ ታና ሚልካኔ ጥቆ ሚልኮፍት ረኩ ጉዳ ፍርታ ታናንሞ ሚልካኔ ጉዳ ሚልኮፍት ካናፍ ፈከኛ ማፈ ቦሊስ ኮኖ ቦቹ ዳቤ ማፈር ኮኖ ቦቹ ዳባኒ ማሊ ዳጀዳኒ ነሞን ጆሌኑ ኪንድርግ ጉኒ ኬሱማ ኡሙሪ ገራ ድርግ ጉማጀልቀባ ኬሱ ጀረኒ ያደከና ሳኒት ሁረንዳ ቤክታ ዶግሩ መታይቶ ጀሩ ለክ ማባንጀሩ ኦኪኖ ቦሊስ ጀሩ ማፈ ነው ቦቹ ዳባኒ አራኒ ሙፈቹ ደንደው ሙፊንሱኒ ሞ አብዲኩ ተናፍዶ ደንዳ ዋንተውን ረጅራቱ ዋን አናፍ ዋን ጋሪ ያዳኒ ዋን አናፍ ቦር ሚልካይነ ጉዳ ሰፉል ድረኮ ጅሩ ዋኑ ወተኒ ጫራ አዱኛ ቦሩ ሰፉዛነ ከንሲመዱፍ ነጎርሰን ያደጋሪ ለጀዴ ዲሱ ቀበመለነምኒ ጢቂፊ እንተናቲን ደሙን ረንጀራ ከሰማቴከም ቢየከኝት ባይ አኖርመታ ዲፊ ጢቂንሞ ማልፍዲ ጢቂፍ ሞርኪር ረኮ ጉዳ ቢዲ ጢቂፍ ሞርኪር አኒ ቶንታኔ ዋን ተውን ረጀራቱ ፖዚቲቭ ሊያዱ ትረጀራታ አከ ነዲዱን ሳኒ ዋን ጋሪ ነጎርሱን ሳኒ ዋን ጋሪ አረውነ ቢዩ ቦርነ ነርጋጣ ይሰጀዱ ዮያዳኒ አረ ዋንጥቆት ዮሙ ፈታንዩ ቦርገሩ ዋንበላ በገምብረደርቤ ዋንከነማ ኦበሪስኮ ባይ ነገርጋል ኦቶዋቴኮ ከስነ ብረን አበነ ያደከዚና ፍነቴ አሲንገውትሬ ዋንትጀደንራ ብራቹት ረጅራተ ነምኒማ ቢኩም ሰዋን ተደተይ ተለካ ቢክታ ቢኩም ሰይቹኒ ዋንተወርከይ ጀደን ፍራቻ ዋን ኦበሪስከን ጫልጀዱ ዋንበርሲዛን ጌጀዱ ፍራቻ ዮዴ ምንምኒ ከስማ ነማንገፈሳተ ሙጠኖቲን ሙጠኖቲን ቢኩም ሳን ነመሰጫሉ ጋፈጭ ቀበ የሮባዬ አባንኮ ያሮ ዩኒቨርሲቲሱ መነበረምሳ ከሰን አውላን ቨርሰ ተባጎ ዩኒቨርሲቲኒ ቨርሰ ተውዳፋት ዋንጋሪ ማልጎቴ ደንጋ ዋንታ ጋሪያቲ ቨርሰ ተውጎት ኢቭን ቨርሲሱማ አለተከት እንደም ዋን ሲዳንገ ሰማልጀን ሳንራ በራደ በክታ አሃ ዋንት ኩንጉፉዳ ለካ ኦኬ ኦከሰ ተፈተ ዶከሲ ገውደንዶው ዋን ጀዱን ቨርሲሶ ተወራ አባጎ ዩኒቨርሲቲኒ ዴብሰኒ ማናና ቨርሲሰን አባጎ ዩኒቨርሲቲኒ ዩኒቨርሲቲ አባናና ቨርሲሰን ሳንራቲን ሼር ጎደቻቶሬ ከነከም ጎድ ኩንም ወታ ከምት ተውቃ ባየኒ ሞሳን ነጋ ሰሳንጀደን ሞጂቲን ጅጅር አገፈቹ ማሊፍ በኩ አንጅራኑ ቢዩ መከነከይሳ አንደለን ቢዩ መከነከይሳ ቢየ ለተነ ማት ለተን ሞ አጋው አቦማሙ ድርቀማል ዮስ ማሌ በኩምሰስ ረክነስ ረክነፍሩን በኩምሰር ገቹን ድርክሰ ዋይ ረከፍሩ ኢላልችሴ ነሞን ያደ ደጉጉራ ኢሳን ሁበተን ጅረኒ ያደ ደጉጉራ ባይንኪኝ ሁበን ጅሩ ማል ሂንደንዳው ይላኒ ያዱ ኩን ያደ ደጉጉራ ነሞን ባይን አከስቱ በተንለ ነምኒ ባይ አብዲኩቴ ነምኒ ባይን አቺቭ ሶንጎዲና ፌሩኒ ባይ ሳኒ ማሊ እንደንዳሙ ጀቹ እኒ ብራሞዩ ጀስቲፋይ ኩፋቲ ካንኬቲቭ ጀስቲፋይ ጎዱ ነምኒ ባይን ኩፉ ኢሳቲት ሰበበ በርባር ፈቀና በረታንቶ ቶኮፋን ባኔውስ እንጂለን ጀደኒ ጋፈተኒ በርበር ሲሳሰን ቶቀብቲና ራሙሬ still versan qabti ramuru danda garu achievement isalle hangnini tarille matergoda so tokofa hinden da amu wanti jedu kun dogongore isagudda dogongore isagudda cho eni lama fan moyu kufati kanke bakam jirtu kan rakko kanke akate mu of beku bakasan justify yo go to lal am fage mali fana ba ka benyan tayin በራስ ብረት ሞቱማን ወጂኑ ኦምኔ ሲካ ከነ ጀቴ ናሬቶ ከጎቱ ታያቴ ነምን ሁንቱ ናኑ ጅረኝ ማመን ጅራ እርጅራ ነው ከነከ ሲጅራታ ገሩ ቆርማት አቴ ናሬት ጎቱ ሰን ሞአታኒ ቀበኝ አርገተኒሩ ሶ እሰከን ይለማን ጀዴና ማና ጅረኛ ዱፋ ከሰንገ ሰቲ ጉያረኮን ሃማን እስም ሙደቴ ፎርማት ተላተኒ ደርብተን ጅራ የጅራቴ ወንታ ፈከኛ ንፍተው ደንደው ነው ከሰ ማልጋ ጅረኝ አዱኛ ከና አባ አባይ ባየ ቀብዲ የራው ተኮትኮ ካራሄሩያስ ካራማቲስ ካራመዶ ፈቄ ጅረኝ ረኮንስ ሲሙደቹስ ደንዳ ረኮሰነ ከሰት ጋር አለቲት ደበርት ባይ ሙርቴሳ ያሩ ዋንት አኒ ካናሰን እንጀ ቹሌውን ደደበይ ዳንኖ ኩታ ኩደኔ የሩም ገይቲ አብዲ ኩተና ከሰንትሪ አከም ስትፈካት ድብሱ ባየን ፈዳ ገሩሞ ድብሱ እንደንዴ
istereemina kamteedu wadanne qayabachuu deemneetu warri qayabatan hin qayabatu muka jalatti ammallee gadaamii godhaniiru bakka sana ani murri barafaatan hin gala. Kaayyuun kun dubbisuuf ture kan dandeenye garuu hirribatu na qaba. Yeroo sanatti bakka toos chaalenjii kanaaf baay'ee otoon sana obsee keessa hin dabarate as hin qabu ture. Narrafaa hirribanatti buusaa kilaasii keessatti narrafaa dubbisuu dhaqu narrafaa. Akka nama kaanillee wanta biraa wanta hin qabu garuu hirribanatti buusa garmalee isaa jiramti si to'eeraftu tokko. Sanuma keessaan garuu jabaadhee matattaafadhee kutaa 10 qoramnee kutaa 10 dabarree achuma keessaa immoo jajjabaannee gara yuunivarsiitii carraa seenuu argannetti hojjenneennaan as keenya garuu wanti tokko abdii kutannaa ni barbaachisu. Maaliif sitti fakkaate? Yeroo obsinee dura koo sana yoo eegganne malee abdii murannee jennaan carraa fuuldura keenya jedhamu isa guddaa sana dhabna. Rakkoo ishee har'a xiqqoo obsa ishee xiqqoo har'aa yoo keessa darbuu dadhabne milkaa'ina isa guddaa borii dhabna. Kanaafu yoo dubbisanii namaa galuu dhabe yoo chaalenjiin humna kee olii ta'e tokko karaa namaa kan hin taane sirra ga'e yoo ta'e achi keessatti obsitee yoo eegda ta'e furmaati deemsa keessa dhufuu danda'a. Kan inni kan irbaata hojjechuudhaaf waan akka kasala qabsiifadhee distii munaamuna godhadhee yeroo shunkurtiitti naqee hirribina qabatee deeme sa'aatii dheeraa shunkurtii gubattee lubbiin bira distii keessaa gabuu koo buluufaatu jira. Ganama manqa barumsaa deemaa garaan koo qullaadha. Wantoota akkanaa keessatti namni kamuu bakka jiruuf haala jiru keessatti obsee boru ifa guddaa tarkaanfii milkaa'ina guddaa akka fuuldursaa jiru yaaduu irra jiraata malee rakkoo har'aa. Nuufuruu hin dandeenye garuu nu mudate ilaallee qofa abdii murannee teenya yoo ta'e asumatti hafna jechuun bakka fagoo geewwuu hin dandeenye. Isa kanaaf dhalli inni kamiyyuu waan tarra isaan ilaalan rakkoo dheeraa yaadan hundumtuu xiqqaa fi waan jijjiiramudha. Yookiin yeroo jijjiira yookiin isaan dhugoomsa qabatee jijjiiruu danda'a. Haalli isaan keessa jiran kun waanuma daangeffamuu hafu miti yoo isaan tattaaffii cimaadhaan itti hojjeta. Akkasitti galii gaarii hin qabu ture. Na mudate rakkoo akkasii na mudate. Rakkoo kan akkam gochuu qabaa qabxii jedhu kana sirriitti taa'ee ofii koo wajjin dibeetu godhe. Ofiin koo ani kun nama 3-4 ta'e jechuudha. Maal godhee barattoota abbootii qabeenyaa kanneen jiru isaan barsiisuu akka qabutti murteesse. Isaan argachuun qormaata biraati. Maaliif aan magaalaa Finfinnee keessan dhalannee bakka hunda hin beeku. Isaan barbaadanii bakka fedhiin jiru diimaandiin kun jiru iyyuu ga'uun isa bira. Karaa isaa xaxaadhaa namoota ta'e argachuun eegalee nama hedduu noonna godhachuu eegalee. Yuunivarsiitiin naan baradhu barattoota hedduun barsiisaa ture. Inkaamillee jenereetuudhaa dhaloota illee barsiisaa ture jechuudha. Rakkoon ani guddaan overkaam godhe yoo jiraate isa kanaadha. Inni biroos jiru yeroodhaaf egzaampilii fakkeenya guddaa ta'ee deemnu badda waan ta'eef. Tole egaa rakkoo furuu yookaan immoo yaadni pirobileem soolviing jedhu kuni saayinsii mataasaa danda'e qaba. Mee yaadotni yookaan roqoleen rakkoo furuu keessa jiranii maal fakkaatu? Yoo kitaabota garaagaraa dubbiste wantoota adda addaa argita. Fakkeenyaaf rakkoo jedhanii adda baasuudhaan jalqaba. Rakkoo isa jettu sana adda baasta. Erga adda baastee booddee wanta furmaata jettee yaaddu immoo keessa gabaabsaatti yommuu nu gabaatti dubbadhu jechuudha. Rakkicha adda baastaa erga adda baastee furmaataan ta'u lafa keessaa furmaata isa jettee yaadda sana lafa keessa booddee immoo gochaatti jijjiirtaa yookiin rakkoo sanaaf jirta. Kun isteeppii gabaabaa sadii nu godhu malee shan ja'a kan jiran jiru. Rakkinicha garuu amma rakkoon hedduu takkaatti dhufuu danda'u. Rakkoo sana keessaa inni tokkoffaan baay'ee ulfaatu kamii ulfaachuu qofa miti immiidiyeeti akshiin. Dafamee furamuu kan qabu immoo isa kamii rakkoodha garuu xinnoo ishee turuu kan danda'u kamidha rakkoodha kanan furuu kamidha kanan furuu hin dandeenye immoo isa kamii humna kootiin kan jedhamu adda ba'utu irra jiraata. Kanaafuu rakkoo keessatti privatization wanta jedhamu jira dursa kamiif kennin rakkoodha baay'ee garuu kamtu dafee furamu ariifannaadhaan yommuu ariifattu immoo gaa humna si barbaadaa tooftaa si barbaadaa isa kana kana furuudhaaf. Kamiin dursa kenna isa dursa yoo kenneef gaarii ta'a jechuudha. Kanaaf dhalli namaa rakkoo furuu keessatti rakkoon adda baasu erga adda baasee kamtu akka durfamuu qabu tokkoffaaf lammaffaa sadaffaa dhee toora qabsiisu erga toora itti qabsiise karoora irratti baaseetu
formata sana kenna fi wajjara rakkona sana ani akadum fa kotti principling ko rakokiya an furundan da wanjedo rakko nanok yejiru rakko na rejiru echu rakko ko mu an mafurudan dalle rakko hawasa rakko biya waltane furundan na mai doje rakko ka mu an furudan da rakko sun mal to akana mudate clearly be ku da fiyala jalqaf so so chi brayu to kongolin wanti na mudata yo mai wanti na mudate yo sun mai itane mal to barbachis option ye du ka u dan da u gabat option is anin ke samu target ka sidau to kola majira chu danda san ke sale sa part sa da parati isa sirri ka chu danda u gabat so wanto ta kali ke sa darban u fikoti ko jini nasa fuma u fik ya le krisas goda rako juru sanin inu bada malotan tin ke sa bu danda u to kola masadi mal sanin ka malot sanin ke sa sai sa gari fulanda so kan ma process ya nde mu danda ina lewo jete rabazoe anamma motivation inspire gochu da vimiti isa na hojete isa sirri so kan ede yada akka dandau amanu dafi ofamansi su dafi namonni saganta kan hordo fajrani wanti kamiju hindanda maje dani yadu dafi mal gochu qaba isa kana tofta kami fayedemu qab anam personally wanti hundu hindanda ma yede dubachu lewo bade wanti namni video kana oki copy kana ilala ruju danda ujira tokkon tokko dande tina makaba garu baki ni jiru sun moyu baka san taw da budanda so dande ti ofi hubachu danda u kabata amma hin danda amma jaden kilin sarrafa so balale dum tiki jedua miti ko kufati ta so wanti hin danda amma jade ana man sun feasibility sa oki hin ta milkani sa 100% taw danda u kabata bagaya hojjetani jijiramu hin danda enu le hojjete jijiramu jira kana sirritti milke sudaf fedin ati barban wanta san barbadu kan keti gudda taw danda u kabata dirqama ba kaminya taw qabda na dirqam energy san qabachu qabda enni biramu yu karama wan mu barbade bicha si milka ajechu miti alternative heddu kaachu danda u kabata sani famu carraqi si barbachi carraqi san ge setamu rakko wan heddu si mudadu danda rakko sani namu ofsan da bire darbu barbachi kaisa amma durat jenno emotion iken control gochu danda u kam reaction iken wonto ta kanin ratte shon so kana wanti hundu himilka ayo yechu yubate wanti adiye barbadu sun similka wojedu injedan nama tole me akka barsisa psychology tokkoti tin sammu kenya wonto ta kasif ijaru dafi mal gochu tunu rajratu dalqaba maatin isan guddisan murtesa achun maati har abanati birati guddat riyon nanno kejira marum saatiti guddates baa murtesa kana fantaun rajratu yero baaye maatin haati fis abban malgujtu rajrata yaada qalbi ijaru dando jolle sani wajjinin yero dera fatani dabrisu rajata abban gari duri abba mallaqa kenne dake biradu yero abban gari amma oki maati garin yero amma kana mo maati yero era fudate jolle sa wajjin dabarsu amma yero baye jolle sa malasa kasan godanin be kan ibade garu jolle kamdani murusa gesu galgala fitu mala enu jina kawlan mala ka godan amalaka me ka qaban wanta san hubatan baye ninjuru maati kunimmo kufati kutafid biyaratista maati ratista ejju kanafu haatif abban hawasum ti wali gala jolle sa bifa safu adatin mudisun dirka nambeha yoroma kana iban globalization yu kenya dunya kun dunya lesan kun iba gudda fida jira achi kisti garu ndammatani duda fi safwa wasum ma barsisu murtesa isana murtesa hunde wanu ndumasa achi rada banne da kana dunya kana lalu kun brojira tamale yoroba ira kun kenya dunya sakan gara kenya tigoto nikunmo ba ana mabra bachu hanofi bachu kan brojira tu iba gara gara tin akuma globalization ikanaachu la saatin kan ufuta kana faatif abban kesuma ittanse ollan hawas manibarumsa wanna kana hubachudan ijolle kalatti qabsisu qaru turay tol dargagota fo amsa yokamta dargagoni worri barumse ulfaate yettanis worri tattafacha jirtanis harri bormiti ne shenara tinno ratani ulfestan kunimmo
boru salpate argitu yo brother ban jechu yo de jabata ni jetani brother ban duba galgalani lalani o sen kun tin kotru tella kay ro sanaf na rakiste mari kanafu wanti kolalani abdi kutu miti wanna sanke sejuru kayo bori fi adunya bor braga war badan haru mo jechu turra sadraiga haru makan ta ani tiadu turraiga ma tiadu qofamiti sayadan sana gochat jijiru qabu hawira wanti fi dufam to konjero ro bai tenyi hawira baka wa magur gudaka wan guddato no jiti wan gudargachu ndandis kanafu kara qatta mura dromunisi kubate fida okin of ballesota kara masera qabesan namni dafqe wujjochu dandaw inni baratu barum sasati jabate inni dallalu dallalat wan haqaqabesa wujjete amalandeet baratanis barum sasati jabate wan bekun rajrat yero sanat beke bredarbe malif boru nama biye jijiru adunya jijiru ardi jijiru eme wan egamuf isa kanarat karora ballafi mulata gudda qabate socho duraiga garo masara de benjara tiqoyo jetan tiqo melkaw baayo jetan baaye melka kanafu hala ke sejuru ke sa bane abdi kutannawte ifabori arguran kukane ke sejuru ta ifabori abdi tiqawte abdi gudabori lalutin alon socho torajata malif kalesi biye kenya sarantore ni kalesi mati kenya sarantu kasinture ndumtu yerosa egetu foya ajjirama dim adunya ajjirama foya dim to kanu jindemu daf garu sammu ajjirama qalbi ajjirama yada ajjirama qabane socho tonura gayada babareda dakannu tikasne tumurarratti wandubattu yojrate kesuma ayoti kenya gara media akadufani fi atille amanti bra kesati dakanati mo adufte iga wantoti do gorato kutokoni jiratu kanarratti wandubattu yojrate gababasa ciransige galatomi wantilani jedu faranjoni wantoko jedu jirenye jiratu kana wan hojjechu barbadu kana yali yedan amma sin koftatanan amma lera debi yali yedan amma lera kufterta tanan ammo sadaffa yali yedu arfaffa ammo kufterta tanan kitaba barresi yedu kitaba barresi yechun nama birati qodi yechu so tokkon tokkon namota baka gurgudda gani yijiru mutanno kufa kai qorma te duke se darbaniru dugan namon heddu namo dandi kufati san ira dufa san ira akan kufne famo mutanno fi share gochu dandaw qabata kanaf isine namoni gurguddon uji gurguddaw jittani yirtan media tiyatani ogumma kesen mutanno kesen share go gotani dalota heddu barsisartani akasitti huwachu dandaw qabatan jede nam tole gudda galato maika ya dabareda da kan sinkastani tumurarratti damso tumura yo qabatan gamadun fanis gama barbadani ani yero tokotokko wantan kun murasa dagaru ani hubaddu namoni elasin gori kana hojjedu yero jedani akawan bu an qamneti yaru tujira bekta bakenya baratoto makenya ijolle kotta la wanton kun kun isin fayyadu kun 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 adunya kesen kesa isin fayyada harramiti borif isin fayyada arabara charitu boroji kesa isin fayyada yero enno akawan baratani wantef baaye bekani samunsani gutu ta irrafet yaru kuyar dogo gurada sanjavenis na enyu yugo to mitela fakan raganjo her inni jirachuni mal her inni mo heriyatin barachudan lenjer gachudan guta carargatani telenja carargatani tibaradda carargatani tidubisa carargatani tin namota be kadadani daka ya da sanir rar ma da de manamni ya da na make nundi undumtu cufate taachu miti undumtu mo wan be kunduma qodachu miti kanani karasa milkayen yoga fatten karasan rewde mo barbadden garu ni jalqaba khara kamin milkaw barbad yo business ite namote business milkan ga fachu kab yo barno ite namote barno ta milkan ga fachu rajrat kanafu khara san edabasani namote ga fachu rajratums addabafatani isan irra yada sani mutanno sani bekun sani hirat yo hirmatani akuma sani timmo yo karora san fudatani ujit jijiran milkayna gudda okin mo addunya kanafis furmata gudda ta udandaw ganjirun abdeka Uganda wattota Kenya kan da wacha jirtan qopile buharti muakisati qopi halojiti qopi haloji Kenya harratin waye rakko furu yokan problem solving irratti ballinan dubacha turir igajirenya Kenya guya guya kisati akuma duratti dubanne turre rakko furun barbaachisada sababate fi rakko harra kisajiru osontane mullata Kenya bori kayo Kenya bori ifanu ful durajiru ilala ajiranun modam sa qopi Kenya guya harrati qopi kana qopi sunkan ismuwalin ture an abdioli qati ogesonni kamera surashe ibisafi rapsena darajina walin turani qopi lembu artimo attifufu san walin turtigari